koo nama dura droogataadha gooftaa koo si duratti garuu mul'ataadha wo'inna bee waa'ee koo ka furmaata laatu sin argadhe Yesuus koo si haa galatu wo'inna bee waa'ee koo ka furmaata laatu sin argadhe Yesuus koo si haa galatu. Fayyisuudhaaf karaa korraan dabarte hidhaan harka miila koo narraa hiikkate waggaa 38 dhibee rakkadhe har'ammoo gooftaa Yesuus ansiin argadhe waggaa 38 dhibee rakkadhe har'ammoo gooftaa Yesuus ansiin argadhe. Waa'een koo nama dura droogataadha gooftaa koo si duratti garuu mul'ataadha wo'inna bee waa'ee koo ka furmaata laatu sin argadhe Yesuus koo si haa galatu wo'inna bee waa'ee koo ka furmaata laatu sin argadhe Yesuus koo si haa galatu. Karaan kan koo Waaqayyoo duraa dhokate jedheen boo'ee waaqni mana irraanfate karaa korraan darbe gooftaan gaaf tokkicha nan irraanfanne ka Yesuus koo qoricha karaa korraan darbe gooftaan gaaf tokkicha nan irraanfanne ka Yesuus koo qoricha. Waa'een koo nama dura droogataadha gooftaa koo si duratti garuu mul'ataadha wo'inna bee waa'ee koo ka furmaata laatu sin argadhe Yesuus koo si haa galatu wo'inna bee waa'ee koo ka furmaata laatu sin argadhe Yesuus koo si haa galatu. Yaamichuu guyyaa rakkina yaa Yesuus koo situudhaaf ta'ee ulfina waa'een koo nama duratti dhokate yaa Yesuus koo garaan koo sitti boqote waa'een koo nama duratti dhokate yaa Yesuus koo garaan koo sitti boqote. Waa'een koo nama dura droogataadha gooftaa koo si duratti garuu mul'ataadha wo'inna bee waa'ee koo ka furmaata laatu sin argadhe Yesuus koo si haa galatu wo'inna bee waa'ee koo ka furmaata laatu sin argadhe Yesuus koo si haa galatu. Shimalee yoomtu nan argine dhibee koo na gaafachuuf tokkollee nuune gara koo ati dhimmitee gara koo dhuftee Yesuus koo si malee eenyumaafuu hin galle waa'een koo ati dhimmitee gara koo dhuftee Yesuus koo si malee eenyumaafuu hin galle waa'een koo. Waa'een koo nama dura droogataadha gooftaa koo si duratti garuu mul'ataadha wo'inna bee waa'ee koo ka furmaata laatu sin argadhe Yesuus koo si haa galatu wo'inna bee waa'ee koo ka furmaata laatu sin argadhe Yesuus koo si haa galatu.